Ajaa'iba kun nama akkamitti safuu cabse jechuun namoota wantoota naannoo keenyatti hin baratamne hojjetan balaaleffannaa. Garuu meeqa kennatu namoota safuu cabse jennee hamanu san maaliif akka inni waan san hojjete gaafannee beekna. Suuraa nama kanaa yoo argitan dhiira moo dubartiidha jechuun keessan hin oolu. Garuu namni kun dhiira, haadha warraa fi ijoollees ni qaba. Garuu isa kan itti tolu akka dubartii ta'uudha. Uffata dhiiraa hin uffatu. Uffata haadha warraasaa wajjin wal jijjiiraa uffatu. Baay'een keessan maaltu kan uumameef dhiisee kan hin uumamneef hawa jechuun keessan hin oolu. Dubbiin isaa akkana. Dhaggeeffattoota keenya baga gara YouTube jiru nagahaan dhuftanii dubbii ajaa'ibsiisaa waa'ee namicha kanaa guutuusaa qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Hamma xumuraatti nu faana tura. Namoonni YouTube kanaaf haaraa taatan subscribe gochuun maatii YouTube keenya akka taatan isiniin jecha gara qophii keenya har'aatti isin dabarsina. Maqaan isaa Saamu'eel Minaanee jedhama. Namni kun uffata dubartii uffatuu fi akkasuma akkaataa dubartii ta'uun guutumaan guutuutti addunyaa dhiirotaa keessaa bahee addunyaa dubartootaa jiraataa jira. Namni kun umriin isaa waggaa 40 yoo ta'u, namoonni baay'een namni kun seexanatti amana jedhu. Gariin isaanii ammoo qaama saalaa lama qaba jechuun dubbatu. Gariin isaanii ammoo geedha jedhanii hamatu. Ani garuu wantoota namoonni kunniin haasaan tokkollee hin beeku jechuun dubbata Saamu'eel. Obbo Saamu'eel of jijjiiruu bira darbee maqaa isaallee gara dubartiitti akka jijjiire dubbatama. Obbo Saamu'eel maqaa isaa maatiin isaaf moggaasee Saamu'eel kan jedhu nama isa yaame hin jaallatu jedhama. Ofii isaatii maqaa ofitti moggaasuun beeb jechuun of waama. Waan isin ajaa'ibu keessaa namoota Saamu'eel jechuun waaman jalaa hin dubbatu. Iddoon Saamu'eel maatii isaa wajjin jiraatu Kaameessa jedhama. Iddoon kun biyya Burundii gaarreen Bujumburaa keessatti argama. Saamu'eel mana keessattis ta'ee yeroo ala bahu shaamizii harka gabaabaa yookaan kan dubartoonni topbii jedhaman godhata. Akkasuma wandaboo yookaan qamisii uffata. Kan biraa immoo dubata shamarran fayyadaman isa meekaappii jedhamu akka fayyadamu dubbatama. Yeroo Saamu'eel uffannaa dubartootaa fi meekaappii fayyadamee gadi bahu dhiira ta'uu fi dubartii ta'uu isaa adda baasuun sitti ulfaata. Sagalee isaallee dabalatee sagalee shamarraniitti jijjiiratee jira. Saamu'eel haadha warraa takkaa fi ijoollee 4 qaba. Saamu'eel maatii isaa wajjin magaalaa Bujumburaa lafa ol ka'aa keessa jiraata. Naannoon sun naannoo waraana bara 1993 haga bara 2000tti biyya Burundii keessatti gaggeeffame keessatti naannoo hedduu miidhamteedha. Namoota sababa waraana sanaa miidhaman keessaa Saamu'eel nama tokko. Waraanni sun akka jireenya kana jiraadhu na taasisee jira. Bara san keessatti ijoollee dhiiraa dirqamaan fuudhanii gara waraanaatti ergaa turanii. Anis yeroo sanatti nama waraanaaf gahe ture. Anas akka gara waraanaa nan ergine dhokachaa jiraachaa ture jedha Saamu'eel. Akka Saamu'eel dubbatutti gaafa tokko bakka nuti dhokannee jirrutti waraanni natti dhufe. Sana booda ana arganii. Anis sagalee dhokadhu jedhu dhagahe. Loltoonni dhufan ana arganii waan tureef anis sagalee laaftuu fi sagalee sodaa wayitiin sagalee akka dubartii of fakkeessee loltoota sanatti dubbadhe. Loltoonni sunis bakka kana kan jiran dubartoota qofaa jechuun dubbatanii ergasanii of duuba deebi'an. Osoo gaafa sana ani akka dubartii ta'ee sagalee baasuu baadhee namoota ana wajjin jiranii fi anas waraanni dhufe sun ni ajjeesu ture. Erga gaafa sanaatii ani akka dubartii ta'e jedha Saamu'eel. Obbo Saamu'eel hojii mana keessaa akkuma dubartiitti hojjeta. Wanti Saamu'eeliin dubartii irra adda godhu osoo jiraatee qaama salaa dubartii dhabuu qofaa. Obbo Saamu'eel ogummaa moobaayila suphuu, reediyoo suphuu akkasuma elektirooniksii garaagaraa suphuu qaba. Yeroo iddoo hojii isaa dhaqu dubartii fakkaatee dhaqa. Maamiltoonni isa hin beekne iddoo hojii isaatti dhufanii isa arganii ni rifatu jechuun dubbata Saamu'eel. Ana garuu homaa natti hin fakkaatu.
Saamu'eel haadha warraa isaa jalqabaa wajjin wal hiikee jira. Haadha warraa isaa jalqabaa irraa ijoollee lama qaba. Amma haadha warraa isaa lammaffaa fuudhee ijoollee lama irraa argatee jira. Saamu'eel walumaa galatti haadha warraa lama irraa ijoollee 4 argatee jira. Saamu'eel amala qabeessa waan ta'eefi ollaa isaa faana nagaan wajjin jiraata. Garuu ollaan isaa nama waa'ee nama kanaa wanti nu hin beekne wayii jira jedhanii hamatu. Akka haati warraa Saamu'eel dubbattutti uummanni naannoo kanaa waa'ee Saamu'eel hubachuuf yeroo dheeraa itti fudhata natti fakkaata jettee dubbatti. Egaa dhaggeeffattoota keenyaa fi hordoftoota keenya waa'ee Saamu'eel irraa waa hedduu akka hubattan abdii qabna. Namni tokko waan naannoo tokko irratti dalgamu adda kan godhu sababa tokko malee akka hin taane ni hubattu. Akkasuma waraanni yookaan nageenyi dhabamuun hamma sadarkaa dhiira irraa gara dubartiitti nama jijjiirchuu akka nama geessu seenicha irraa ni hubattu. Qophii keenya har'aa kanumaan goolabne jirra. Qophii keenya biraatiin hamma walitti deemnutti nagaan nu tura. Qopheessaan qophii aan Jundii Qumbiitii gulaalaan qophichaa tamaam gammachuu waan nu dhaggeeffattaniif galatuma. Namoonni YouTube kanaaf haaraa taatan subscribe gochuun maatii YouTube keenya akka taatan